Ani no mati. Barne engaddas kanan jedhe warri amantaa guggattani mana amantaa ortodoksii keessas ta'anii garta eteessan yookiin siyaasa filadhaa yookaan immoo amantaa filadhaati waaqa kadhadhaa nagaa biyyaa buusa jedheera. Nama dhaga'uun dhabee malee. Har'as wanti deemu kuni garmalee dhadeemu. Tokko kanan yaadu jedhu. Lammata warri ortodoksii gampeessan amantii Oromoo kun hin ka'u. Lees balaa fudhadhaa. Kaayee sochoose inni amma jedhan hundi keenya iyyuu kun akkasitti raafamne inni amantaa keessa jirus inni jirres bukkee dhaabata. Ol garagalchanii itti xoloqolantamuun beeku fayyadamu. Iddoo walitti keessatti fakkaata inni taa'ee mana ni geessanii galchanii kaan argate gatiisa. Abbaa Saaroom immoo ka'e. Amma ni jira sagalee sana geessu. ጸጥ ብሎ ነው እሱ። የቄስ በላይ ያጋጥመዋል። ሶሶባን ኢሳንስን ሶሶባኒ ጌሰኒ ኪዮት ሲንገልቸኒ አከበርባሪያን ሲንቀበተን ኦሮሞን ሰሙን ቀቡ ይያሉ ነው የችሲሳ ማሊ ስንስ كتابهم كل كنا دبس سانس كتابهم كل دبس مي أبا جبريل كان إنسان دبتن مارمي هذا يسوع إن كيدني إن توفني كواجه هنرتفني يسوع بيزا كانوا يدفني فمنو يدف يجي دبتشون كتابهم كل كبارات لك مارمي بيزا كان جم جدا يلي لنا كتير متونو أبا جبريل لا يقطع هذه. أبا جبريل كو كتاب كل بار سبوي دبّن، هارم دبّن، وامران دبّن. إذا كتاب كل سنة دبّاجي دبّتشو يكتر هذا ما هذي كتاب كل بارني دينا. أنا قافنا تدا. إذا هني كتاب كل بوكت أركابا فيدانيت وان يجر كاوتانيت وان بربادا نيون نجران نودي دبّن. namni ergaaf dhalat gabaa dhaqeet harreen namaaf qabaa akkastaan akkasii taane dhugaan sinii namu baana naquuqa kanaaf keessa keessatti cimaa ijjannoo qabaadhaa lafa kana gubbaatti naaf ta'a waan isin hojjettan immoo siyaasa Oromoo rakkatee garatti godhu dhabee deemu kana kallattii qabachiisa rakkoon biyya kana iddoo sana jirti do patriarki sitakkan tutasa dai sana ke sikirti rakko biya dai sun furmata argatu molle into akka amma jirtan kanatti immoo akka aango isin qabattan isa asitti muudamtaniifu waan isaan jedhan dhageenya ortodoksii tabalashachuu Oromoo Phaaphaasii hono dusaru maayne waan inuu gadi qabee isaan ol qabee uume kanaafi ani kanan jedhu tokkoon jannu mata keenya qabanne namni keenya akka wal bukkee dhaabatu lamaan isa as keessa taa'ee asii olee sin gabaasu bara sin keessa jira abbaan kana sin godhu abbaa ta'e wallaalamanii akka as keessa jiru 100% ta'a waan nuti asitti dubbannu waan nuti asitti gannu kun yoona isaan qaqqabe of keessa qulqulleessa inde afaan Oromootiin si waaqa kadhachuun keessan Oromoo yoo gammachiise isa kan akka dallansiisuus beeka. Meeqatu mindaa dhabee ta'a afaan Oromootiin wanni taana. Edda afaan Oromootiin qaddasuu calqabdanii qeesin meeqa afaan Oromoo dubbachuu calqabne? Kan jammara? Maali? Afaan keessan hin ciccitanii immoo waaqa keessan kadhachuun aadaa keessan seenaa keessan afaan keessan guddisaa akka jirtan immoo beeka. Kanaaf ani dhumarra kanan jedhu ijjannoon manni kun qabatee hadha bahu akkuma abbaa gadaan jedhamu tuttuqaa kan nurraa dhaabanii akkuma kitaabni qulqulluu jedhu waaqa keenya kadhannaa haa jiraatu. Nu tuttuqnaan immoo ofirratti dhiibnu nurraa dhiisaa. Manatti wanti abbaa Gabreel hidhee kaa'us hin jiru.
Waaqni kan isaanii qofa miti Waaqa hin kadhatu. Kan kadhatan immoo namaa fi biyyaa fi itti fufuu. Salphina biraa keessa otoo hin dhaabin durraa dhaabaa jechuudha. Hojii isaanis akka hojjetan bukkee dhaabadha. Dargaggeessi jirtan immoo hojii guddaa kan hojjechuu qabu. Ammuma yoomitti namni taphachuu hin qabu. Ammuma yoomitti namni taphachuu hin qabu. Amantaan kun otoo dhuguma qulqulluu ta'e namni pheenxeen akkasitti goodaa keessa yaa'ee Protestaantiin amma babal'achaa jiru kun akkas ta'a. Akkasitti deemaa jirtu barama Protestaantiin galma tokko keessatti kadhatu warri aangoo gubbaa jiru lamaanii wal lollaan marri inni tokko kan biraadhaa kan inni tokko kan biraadhaa Ortodoksiin sanaaf deemaa jechaadha kanatti walii galanii hojjechuun hin danda'amu taana. Kanaaf ani waan nu gargaaru ijjannoo mataa keenya haa qabannu wanti immoo ijjannoodhaan dabarsitanis immoo waan sossobbaaf keessaa qabu otoo hin taane nurraa dhaaba jechuudha. Bakka. Maayinni yoo mindaan isaanii afur barii Abbaa Gabreel duuti koo amboo haa ta'u jedhama miti galeessa. Haa ta'an uummata amboo keessa wanti barbaade yaada. Mindaa isaanii dhaabu malee maal godhu? Inoora. Kanaaf ani kan mansiniin jedha ijjannoo haa qabaannu ijjannoon keenya immoo waraqata qofaan otoo hin taane akkuma kanaan dura jaarsoliin ijjannoo qabanii fi kana sirriidhaan itti himan. Kadhaa miti. Nurraa dhaabaa namni jedhu dhaqee jaarsa achi taa'e kanatti itti mi'aawu. Kan kan jedha galatoota.